بسم الله وكفى والصلاة والسلام على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. أبلين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وقني في چالومنا باتي رمضان نتيه من قرين خينيا چالومنا تنا أكوان قرتي بك قدو هنخنيني في التلال الجرب بلينكية باتي رمضان ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة جارقم ربي عليه الصلاة والسلام. Halkan hundaahuu warra Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibidda jahannamirraa Rabbiin bilisa isaan godhuutu jira jeergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Baatii Ramadaanaa guyya 30 kana guutuu halkanuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nama miliyeenaan hin lakkaawamne, nama baay'ee hedduu tokko Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibidda jahannamirraa bilisa tahuu isaanii ragaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaniif kanna. Obboleeyyan kiyya, Rabbiin keenya immoo subhaanahu wa ta'aalaa maal jaa Quraana keessatti? Maa yubaddalu alqawlu ladayya, ani gartee hoggani fi murtiin na biraa dabarte jechi tokkoohuu murtiin tokkoohuu na biratti hin jijjiiramu jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Kanaafuu baatii Ramadaanaa guyya 30 lubbuun tee waan barbaaddurraa of qabdee sabbartee akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirraa barbaadutti yooniif kan dabarsitu taate, caalomminni sadarkaan ati Rabbii biratti arkattu Rabbii jechiisaa hin jijjiiramne, Rabbii hogganii fi hoggota ka murteesse murteessu san booda murtiin isaa hin jijjiiramne, Rabbii santu ibidda jahannamirraa ati baraarte sin jaa. Wallaahi wabillaahi, Rabbiin yoonii fi hoggota akka si baraare immoo abadan ati ibidda jahannam sannuman agarre. Hayaata barzakhaa qabrii keessattis ta'u, akkasuma immoo guyyaa Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa bira dhaabbattee namni garii jannata seenee garii immoo karaa cadaabaa deemu san, wallaahi wabillaahi, yooni fi Rabbii bira murtiin sii dabarte ati abadan ibidda jahannam numan agarre duba. Kanaafuu ilaalcha kanaan laaluu qabna. Baatiin Ramadaanaa fursaadha, hireedha. Obboleeyyan kiyya, arraan tana odooni fi dhiisaa lubbuu teenya firri keenya tokko hidhaa jiraate, sababa amata haareyaatiin, amata haaree sababeeffachuudhaan ummata hedduu tokko nama kumaatamaan lakkaawamuun hidharraa hiikaa yoonii fi mootummaan biyya takkaa je'e, achi keessa yoonii fi firri keenya jiraate hanqam takka gammanna, hanqam takka firri keenya sun nama san waliin akka nuu hiikamu, gartee mana hidharraa nuu bahu hanqam takka yaada guddaadhaan eeyna, kajeellaa guddoodhaan eeyna duba. Yoonii fi lubbuun teenya mana hidhaa keessa jiraattellee, walciyaadu billaah, bahuudhaaf ummata sanirraa tahuudhaaf hanqam takka kajeellaa qabna duba. Walillaahi almathalu al'a'laa, fakayfa biakrami alakramiin, fakayfa bi gartee malika mootii mootii hundaa, arjaa arjaa hundi caalu, hogganii fi ani halkanuu namaan ibidda jahannamirraa baraaruun qabaa jee, akkamitti ati fadhii lubbuu tee guyya 30 sabbartee dhiisuu hin dandeenye? Akkamitti akka Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sirraa barbaaduun qalbii guutuudhaan gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa deebitee akkami baatii tana dabarsuu dadhabda? Ija kanaan haa laallu. Waan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka guddoo kanneef, gartee Rabbiin qiimaa itti godhe, qiimaa itti godhuun iimaanarraahi. Rabbii subhaanahu wa ta'aalaan hundaahu warra baatii tana keessa bilisa tahee ibidda jahannamirraa baraaramu Rabbiin nu haa godhu. Nuufiis fira keenyas gartee cufa nama muslimaatu warra baatii Ramadaanaa kana rahmata Rabbiitiin ibidda jahannamirraa bilisa ta'u Rabbiin nu haa godhu. Ilaalcha kanaan laallee guyya 30 kana haa sabbarru. Taraawiha dhaabbachuu, Qur'aana qara'uudhaan qalbii qulqulluun gama Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa haa deebinu. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.